ifin tuffatin, namaas hin tuffatin. Nama ifi if gaqqabe abbaan fedhe ol qabuus waliin ka'u beekta. Nam tokkolleen duniyaa tanarratti kasi caalus kasii gadiitiif hin jiru. Kanaafuu sooressa bira dhaqi, nama barate bira dhaqi, feetuu abbaa angawaa bira dhaqi ifin tuffatin, namaas hin tuffatin. Gaafa ati if tuffatte namni ol si qabu hin jiru. Gaafa ati if kabajjoo namni hundi si kabaja. Kanaafuu bakka feete jiraadhu, tuffiirraa fagaadhu, nagayannaa jiraadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashamaa harkafuune hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii jira jirtu nagaa keessani alhamdulillah ani galata rabbii nagaa kooti. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa hara jechuudha. Gorsi xiqqishoo ishiitiin jechuudha isinii qabadhee dhufe. Ani jechuudha ulamaa ta'ee yookiin immoo beektuu takka ta'ee osoo hin ta'in jechuudha. Haguma beekurra waan tokko tokko dubbadhaa jechuudha. Akkasii uummata jaalalaa jechuudha. Ijoollee Oromoodhaan gidii kan afaan kiyya kana dhagahu akkas isiniin ja'a uummata kiyya saba koo waan ani irraa dubbatu dhufellee jechuudha. Har'a waa'ee gosummaatiif jechuudha. Asidii jechuudha. Asidii jechuun miqanyaa jechuudha. Waa'ee kanarraa hin dubbachuu dhufe jechuudha. Fakkeenyaaf jechuudha ani nama tokkotti yoo kan miqannu taate jechuudha. Rabbiin anuma sadarkaa kiyya gadi buusaa jechuudha. Sadarkaa kiyya gadi na buusa jechuudha. Asidii wanti jechuudha addunyaa kanarraa kan namni takka hin beekne jechuudha. Kan namni hin beekne kan nama kuffisaa jirullee jechuudha. Kan nama mucucaachisee jechuudha. Qilee nama buusaa jiru maalidha? Miqanyinatiidha jechuudha. Hin miqaniin obboleessa keetiitti, hin miqaniin obboleettii keetiitti. Obbolummaa jechuun waliin dhalachuu bichaa miti, garaa takka keessaa bahuu bichaa miti. Nuti jechuudha ayyaadaam zarnan zarii addaa miti nuti jechuudha. Achii dhufne jaalatus jibbitus jechuudha. Hawaa fi addaamirraa faxaramtee uumamtee jechuudha. Atiin kuni babbaayyattee jechuudha. Wal horanii wal horsiisanii jechuudha. As geesse jechuudha. Jaalatus jibbitus liqimsi girgicci godhi jechuudha. Gaafa sanii hawaan Oromoo taate Adam dammoo jechuudha. Amaaran taanee jechuudha. Kanaafuu akkana waan jedhu immoo jechuudha. Orominnatii keessan jibbaa miti jechuudha. Addaan waliin qoqqoodinaa. Walitti hiwaanyina waliin miqaninaa jechuudha. Ol ka'iinsi obboleettii keetii si haa gammachiisu. Yoo ati ol kaate jechuudha nama tokko nama si gadi tokko jechuudha ol kaasuu yaadi malee jechuudha akka inni si gadi ta'uu hin yaadin. Ol ka'iinsi obboleessa keetii si haa gammachiisu. Ol ka'iinsi jechuudha obboleettii keetii si haa gammachiisu. Maaliif si gaddisiisa? Obboleettiin kee yoo si olitti argamte maaliif si gaddisiisa? Kuni jechuudha asidinnatiidha jechuudha. Kanaafuyyuu warri kana gootanii isiniifillee hin darbitu jechuudha. Akkanumatti mana harabaa jirtullee manuma harabaa kana keessa waggaa 50 waggaa 30 hojjettaa jechuudha. Kanaafuyyuu jechuudha hin miqaninaa isiniin jedha. Kan biyya jirtullee jechuudha shamarallee yoo taate osoo neerumin osuma neerumin waggaa 30 40 geessa jechuudha. Yoo kan miqantu taate obboleettii keetitti kan miqantu taate akkasiin isiniin jedha hordoftoota kiyyaa akkasii jechuudha. Kanaafuyyuu hordoftoota kiyyaa walitti hin waanyinaa jechuudha. Waanyoon badaadha. Waanyoon jechuudha nama kuffisa qilee nama buusaa jechuudha. Kanaafuu obboleettii kee yoo karaa badiirra jiraatte itti migorsi. Obboleettii kee tokko karaa badiirra yoo jiraate jechuudha gorsiitii deebisii jechuudha karaa badiitirraa. Obboleessa keetillee akkasuma jechuudha yoo ishii waan badii ka daladdu taate badii irraa gorsii deebisii jechuudha. Gorsii ittimii fakkeenyaaf ati jechuudha nama tokko gorsiteeni yoo namni sun fudhate yoo fudhachuu baate maaltu si galchisi jechuudha. Garuu nama karaa badiitirra jiru badiirraa gorsii deebisii jechuudha. Kanarraan gara ol ka'iinsa isaa guddina isaatitti hin waanyinaa jechuudha. Hin waanyinaa waliin waanyinaa wal jaaladhaame wallaahi osoo wal jaalatanii jechuudha. Rabbiin kun rabbi jechuudha wantumati yaade hunduma isaatiyyuu si guutaa jechuudha. Osoo ati nama jaalatte, osoo ati jaalala namaa qabaatte, osoo ati waan gaarii jechuudha namaa yaadde rabbiin jechuudha osoo ati hin beekin wanta ati yaaddu hundi isaatu si guutamaa jechuudha. Kanaafuyyuu wal jaaladhaayi wal hin jibbinaa walitti hin waanyinaa jechuudha. Walitti hin waanyinaa. Akkasiin isiniin ja'a hordoftoota fi kabajamtoota kiyya walitti miqanuun xuruu miti miqaninyannati kanarraa dhaabbadha isiniin jedha. Ana akka kiyyatti ana akka kootitti jechuudha nama hunduma isaatiyyuu Oromoodha Amaaraadha osoo hin jedhin jechuudha nama hunduma isaatiyyuu nan jaaladha jechuudha.
Dammoo ija takkaan laala nama hundaa jechuudha. Nama badii qabu garuu jechuudha badii qabaate taanaan osoo haati tiyya haati kana dhalti jechuudha waa balleessite badii ishii san hin dhoysuufi jechuudha. Wanta ishiin balleessite badii ishii san kijibaan jechuudha hin dhoysuufi. Garuu jechuudha waan qabuun gargaaruu hin danda'a. Malee badii ishiin balleessite san jechuudha hin dhoysuufi jechuudha. Kanaafuyyuu akkasuma jechuudha wanta hojjettan jechuudha hunda isaatu dhugaarratti hundaa'ati hojjedha waan gootanillee dhugaarratti hundaa'ati godhaa jechuudha. Barri tunu bara sodaachistu taatee jirti jechuudha. Bara sodaachistu taatee jirti. Mee obboleessa kee ofitti qabi, mee obboleettii kee ofitti qabi. Siyyuu jechuudha rabbitu wal bira isin kaa'e bara. Rabbituyyuu fakkeenyaaf nuti jechuudha rabbitu wal bira nu kaa'e. Osoo rabbi wal bira nu kaa'ine osoo rabbiin jechuudha wal bira jiraadha nuun hin jedhini wal bira hin jiraannu ture jechuudha. Wal jaaladhaan hin jedhe garuu jechuudha abboomi rabbii keenyatti illee caabsaa jirra jechuudha. Kanaafuyyuu wal jaaladhaan isin hin jedha waannaan jaalala sirriitti wal jaaladhaan isin hin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya jaalalli sirriitti barbaachisaadha. Anuma bichaa hin jedhin jechuudha. Anuma bichaadha hin jedhini waan barbaaddu san rabbii kee gaafadhu jechuudha. Rabbiin kee sii kenna. Rabbiin wanti hundi harkasaa jira jechuudha. Wanti hundi sii kennuu danda'a yoo ati gaafatte jechuudha waan gaafatte. Akkasiin isin hin jaa hordoftoota kiyyaa inni lammataa dammoo jechuudha. Inni lammataa'ee wannoodha jechuudha. Ijoolleen tokko jechuudha feekidhaan nama jalatti jechuudha. Nama arrabsituu jechuudha. Ankaawuntii feekidhaan nama arrabsituu jechuudha. Ati jechuudha namni nan argu jetteetii dhukattee jechuudha waan hin taane barreessitaa jechuudha. Wanta ati harka keetiin kataabde san jechuudha. Yoo abbichi sii dhiise malee jechuudha rabbiinuu siin dhiisu maal goota rabbiinuu siin dhiisu jechuudha. Waan ati kataabde san namni nan argu jettee jechuudha. Ankaawuntii feekidhaan nama jala deemtee waan hin taane barreessitu san abbichummaan ati barreessiteef sun hanga sii dhiisutti rabbillee siin dhiisu jechuudha. Kanaafuyyuu waan hin taane hin dalagina warroota waan akkasiitii fi dalaydanii jechuudha. Akkasiin isiniin jedha hordoftoota kiyya hin waanyinaayi waanyollee dhiisaa isiniin jedha waan hin taanellee nama jalatti hin katabinaa jechuudha. Bakka hin taanellee hin oolinaa isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Baqa akkasii kanuman isiniin jechuu fi dhufee jechuudha har'a. Akkana jechuudha hordoftoota kiyya. Baay'ee namni tokko jechuudha ilaalchi isaa ilaalcha dadhabaadha jechuudha. Ilaalcha dadhabaa, ilaalcha gadi bu'aadha jechuudha namni tokko hin beeku mataan kun akka ittiin hojjetu. Addunyaan tuni bare kantuudha bare. Wallaahi jechuudha gizee hundarra deddeebi'ee isinii haasa'a. Addunyaan kantuudha boru gattee biraa deemtaa jechuudha. Addunyaan kantuudha keessattuu jechuudha waan hin taane nama jalatti barreessitanii ibiluu sun bar nama arrabsiti. Ibiluu sun bar akkana namaan jette. Sile osoo bira jiraatte jechuudha isin dhiisaniyyuu garuu yoo bira jiraate maal godharre barna akkumaati jechuudha nama simmiitti keessa nama galchitee nama aarsitee jechuudha waan hin taane nama jala katabdu san abbichi sunillee akkasuma waasiin jedhaa jechuudha. Kanaafuu waan hin taane gootanii raawwatanii waan hin taane barreessitanii raawwatanii jechuudha. Eegasii ekeleen sun bar akkana namaan jetti ekelee sun bar nama arrabsiti ekelee sun bar akkana namaan jetti hin jedhina ati maal goonan ekelee sun kan si arrabsitu. Fakkeenyaaf ati maal balleessinaan ekelee sun si arrabse jechuudha. Maal irratti si arrabse ati maal goonan ati